Itoophiyaan birmadummaa ishee kan ittiin kabachiifatte seenaa himamuu hedduu kan qabdudha. Seenaa kana keessa seenaan injifannoo Adwaa isa tokkoo fi adda duree ta'ee ka'uu danda'a. Birmadummaa wareegama dhiigaaf lafee Itoophiyaanotaan argame kana dhaloota yaadachiisaa, barsiisaa fi addunyaaf beeksisaa itti fufsiisuun akka danda'amuuf birmadummaan Itoophiyaanotaa akka yaadatamuuf ni hojjetama. Bu'uuruma kanaanis guyyaan qaammee sadii guyyaa birmadummaa Itoophiyaanotaa ta'uun moggaasa argateera. Birmadummaan Itoophiyaanonni argatan birmadummaa Afrikaanotaa ta'ee kan fudhatamuu fi seenaa ittiin boonuun dhaloota barsiisan akka ta'e jiraattonni magaalaa Finfinnee AMN dubbise himaniiru. Biyyi kun birmadummaa ishee eeggattee tulteetti koloonii biyya biraa jira. Abbaan irree biyya biraa tokko nu bituu hin dandeenye haga ammaatti. Uummanni sabaaf sablammiin biyya kanaa aarsaa guddaa kaffaleen keessattuu ilmaan Oromoo Adwaa irraa kaasanii miilaan deemanii bakka garaagaranii lafee isaanii caccabsanii dhiiga dhangalaasanii asiin gaanii. Baalaa garnan laalaa inni tasimma xirxiree la'uma. Biyyi keenya biyya birmadummaa qabnuudha. Kun waan shakkii qabu miti. Seenaan Adwaa yeroo hunda yoo haasa'ame kan nama nuffisiisu miti. Kanarra deddeebinee yeroo haasofnu dhaloota barsiisaa gootummaa akka hojjetan gochuufidha. Biyyi kun kan isheen birmaduu baate, kan isheen bilisummaa ishee argatte, kan isheen biyya ishee kabachiiste as geesse wareegama sabaaf sablammiin hundi waliin ta'e kaffalee as geessiseenna. Birmadummaan keenya haala salphaan kan ibsamu miti. Birmadummaan keenya fakkeenya tokkummaa keenyaati. Rakkoo keenyas mariin akka furru karaa kan nutti agarsiisudha. Yaadannoon injifannoo Adwaa karaa sadarkaa isaa eeggateen qindaa'uun isaa abbootiin keenya birmadummaa biyya isaanii kabachiisuuf wareegama kaffalan sirnaan akka hubannuu fi ijoollee keenya akka barsiisnuuf gahee olaanaa bahachaa jira jechuun jiraattonni kunneen yaada isaanii kennaniiru. Adwaa 00 jedhamee bakka kana dhaabbachuun isaa dhaloonni dhufu barnoota guddaa irraa argata. Maaliif eenyutu achirratti duulee biyya kanaaf akka biyyi kun biyya taatee itti fuftu, Itoophiyaan kun biyya taatee itti fuftu, akkasuma immoo akka seenaa ardii Afrikaa keessatti biyya kanadha wanna ishee eeggattee kan turte. Biyya kaffaluu masawaatiin qal'aala lamoota simirii asaayyaa dhiibota baraasuu maatu. Iddoon yaadannoo injifannoo Adwaa wareegamni kaffalame salphaa akka hin taane kan agarsiisudha. Birmadummaa kan arganne wareegama guddaa booddeedha. Kanaaf yaadannoon sadarkaa isaa eeggate kun tokkummaa fi cimina keenya kan agarsiisudha. Biyyi kun kan hunduma keenyaati. Hunduma keenyatu birmaduu baase. Nama tokkoo qofaa miti. Oduun kijiba ta'uusaa fi gurrallee gurrattiin dhaggeeffatu. Hanqoo duwwaadhisa jedhuutii fi namni yookaan dhaloonni dhufu gurrattiin dhaggeeffatullee hin qabu. Kun waan baay'ee qabatamaa isa dhokatee jiru ifatti bahee addabaabaa irra taa'uunsa. Kun birmaduu isa lammaffaadha jedhame. Injifannoon Adwaa tokkummaa fi waliin tumsuu irraa barachuun birmadummaa biyya keenyaa kan ittiin kabachiisnudha kan jedhan jiraattonni kunneen rakkoo qabnu mariin furuun ammas tokkummaa keenya eeggachuu fi kunuunsuutu nurraa eegama jedhaniiru. Dhimma lagaa Abbayyaan qabsiisee nuti xumurreera ammas itti fufna. Akkuma miidhagaa margitan kana miidhagee itti fufee Itoophiyaan adda dureedhaan ni deemti. Waanuma hundaan iyyuu immoo keessa ijoolleeshiis rakkoo jirus ni fudhatte ofiishee iddoo waan biraas hin barbaaddu. Kanaaf kan ala jiru hin danda'ani ofumaa yaalu durii kaasan ciisanii hin beekanii har'a immoo erga dhumetti immoo hin danda'ani inni ofittisa. Aanda namoonni alabban aanda lama la tawlidi lama la hagaraachin la lo'aalaayinnataachin. Nuti dhaloota boriif biyya keenyaaf birmadummaa keenyaaf tokko ta'uu qabna. Itoophiyaan kaleessas har'as borus ni jiraatti. Kanaaf ammas tokko taanee biyya keenya kabachiisuu qabnan jedha.